Roozaan har'a xaqalaa ministeerii taate kajju komantiidhaan jechuu kooti. Xaqilaa ministeerii yuutuubii taate shuumamte ageessaniitu itti baqa maal jedhama itti gaafatamtuu yoon jedhe afaan oromoodhaan salphaa wayii fakkaata. Amaariffaan yoo isinitti hime jabaadha aangoon ishee jechuudha. Xaqilaa ministeeroof yuutuub roozaan keessan jechuudha. Shuumamtee jirti. Warra sumayyaatu immoo shuume filatanii jechuudha. Innaa hawwiin immoo maal taasisa iddoon kun tuma walitti gadhiisee ilaaleera ta'e. Wayyu akka kootti jechuudha. Sa'idoon keessaa walliqqeedhe abbumti moo'ee haa moo'u. Isheen hawwiinis utaaltee ol utaaltee roozaa qabattee kana mee abbuma moo'uu ilaalla maal ta'e namichi jedhee aaraan ture gaan inni walirraa qabu. Walumatti gadhiisee ilaaluun jedha. Roozaa jagnaa sagalee tokkoon uummanni kun filannoodhaan jagna goota roozaan qeerransa roozaanii maal jedhani egaa hawwii keessaniin immoo hawwiin kanaan immoo maalii akka re'ee maal taati jedhan ija re'ee nyaattee jedhan. Isseedhani kanuma issee ka'ayyuu yebaasech መጣች ayyuun kun garuu ka'ayyuu yebaasech መጣች kan ayyuu caaltutu dhufe ayyuun garuu sammuu uummata kana keessatti chaappeeffamtee deemte garuu immoo jaallatoonni ayyuu bar ka'ayyuu ibdatti das ilaale jedhu bar maraannaan ayyuu immoo namatti tola maraannaan ayyuurraa bareeda faayyuu jedhan hawwii kanarraa maraannaan hin bareedu. ማዳ ልጅቷ ምን አገባት የገዛው ሰኢድ የልጆቹ ለሚስቱ ለልጆቹ ይገርማል ሙጨቲ ማልቱ ረኪሴ ሰኢድ ከንቢደ ጆሌሳት ሰኢድ ጆሌሳት ፊ አለመናሳት ማልቱ ዲቤ ተኮሞ ማለት ሰገኒ ኩን ኡፈቱ ማዩ ኡፈቴን ቤክቱ ኡፈተዩ ኡፈቴን ቤክቱ kan uffata haadha manaa fi ijoolleetti akka kana taatu jedhan. Warri kaan immoo maal jedhanii Issee hawwiin qabeenyuma isaatiin maraatti hunkaanii wayyaa sumayyaa fi ijoollee isaayyuu kan akkas maraatte qabeenya akkam gootii jedhan. Garuu hawwiin kun xinnoo ishiintinii jettiin sardamti natti fakkaata. Durumaa jedhanii sardamta hawwii. Taragaaggaa'edhanii arras immoo isheen sa'idoo keessa isaa hin barree sa'idoon akka sumayyaa akka roozaadhaan galatoomi jedhu hin barree wix jettee jechuudha. Silaa keessa sa'idoo kana barteetti ta'ee isheenillee haala sa'idootti deemuu qabdi turte. Faallaa sa'idoo deemuu qabdu. Maaliif sa'idoon ijoollee isaarra eenyumayyuu hin mararsiifatu. Ayyuu ishee kunoo dimbilaalee bareedduu sanayyuu sababii ijoollee masaatiif jecha itti dhiisee badee jedhee dhimma ishiin qabaanne deebi'uu hin barbaanne jechuudha. Kanaaf ammallee wanti karaa ijoollee isaa dhufee mahaa obsan kennuufi jechuudha. Agartanii sirriin goone roozaa maal goote inni garuu karaa ittiin uffata kana sumayyaa fi ijoollee isaa biraan ga'uu dhabee ture. Sababa kanaatiif kan roozaadhaan teenkiyuu jedhe. Karaa saayidii tokkoon immoo roozaan illee akka isheen jette argitaniittu viidiyoo dhumarratti amma jiraatta yoo ansiin gubii maal jette kana viidiyoo dhumaa ilaalteetu natti fakkaata hawwiin illee kan utaaltee jechuudha dhuftee reebuudhaaf. Sumayyaadha haala mijeessu warri komantii immoo maa'ette አሁን የተንቀለቀለ ምላስሽን ሱመያ ትቆርጠዋለች ጠብቂ eenyuun jedhu hawwiidhaan amma arraba keessa dheerate kana sumayyaan uftee sirraa kutti eeggadhu jedhaniin. Kun sumayyaan immoo haala mijeeffataa arti karaa ta'e mucattii kana immoo akka abdee nan xafaxafte. Irii bismillaa jechaa dhufti gaama qoy bor eeggadhaa sahiin akkas utaaltu irii bismillaa kam godhaa jechaa dhufti. Roozaa si waddishee. Bakka roozaa jaallatanii dhuuf roozaadhaan galatoomii jedhanii ati dhuguma hiriyaadha. Maayidhaan seetanii roozaanii uffata ijoollee keetiif uffata ijoollee kee sumayyaa biraan gahuuf jetteetu. Ishiin kun immoo qabeenya keetiif jetteetudha jedhani.
dhugumayyuu Roozaan si jaallatti. Roozaan dhuguma si jaallatti. Silaa sin jaallanne waa ijoollee keeyyuu yaaddu. Isheen kun garuu waa ijoollee keeyyuu yaaddu jedhan hawwiin jechuudha. የአዩ እብደት ውበት አለ መራናኒ አዩ bareedina yookaan bakka nama saabaa jechuun ayyuun bareedduudha bakka ofumti ishiiyyuu fedhamu qaba sumayyaatu masakkare bara akka ayyuun bareedduu taate masakkarteettiif sumayyaa yeroo tokko tokko dhugaas hin dubbatti bara masaanuu qotettee nama hin cabsitu. Bakka ayyuu basma mukaan Sa'iidootti maaf heerumte iddilee kee balleessite jechaanii turte bara mucaan kana fakkaattu jechaanii turte. እና ጠቅላይ ሚኒስቴር ዩቱብ jechuudha ሮዛን ምን አይነት ቅልብ ናት? ሮዛ ጀግና ናት። የሱመያ ጓደኛ ሮዛ ትለያለች። የጓደኝነት ጥግ አሳየች። ይመችሽ ሮዛኒ akkam lapheen ishii qajeelaadha akkam garraamiidha. Hiriyaa Sumayyaa hiriyummaan maal akka ta'e agarsiiste sitti haa tolu. እና ሮዛadhaan immoo maa jedhanii mee itti gadhiisimeeyyuu ሮዛanii jedhani roozaan እኮ si tuffatteedhan hawwiidhaan roozaanii si tuffatteetu akka kee wixwix jechuu dhiiste cal jettee si ilaalte si tuffattee jedhan jechuudha. Aadammaan hundumtuu bakka komantiidhaan hawwii kana dhabama godhaniiru jechuudha as keessa. Hawwiilee ganzab bilaa ነው hawwiin birriidhaaf jetteetu. Dhuguma garuu hawwiin kun gaafa jalqabaan maayyuu barbaadu mazzagaajaatti iyyuu deemnee walii tafaraarramnaa yoon si biraa deeme iyyuu harka duwwaa kan deemu jette. Har'a immoo erga Sa'iidoon akkas jedhateeti maaltu ishee dhibee garuu maalumaafuu taragaaggaa'uun hin barbaachisa ture ishee. Suuta jettee yaada Sa'iidoo ilaalaa deemu Sa'iidoo duuba deemu Sa'iidoo duubarra haasa'uu ture. Akkattiin fudhatama argatti turte garuu isheen hin kufte bakka of kuffisteetti. Ani akka komantii warra Amaariffa barreessan kan akkatti dubbisuu hin dandeenye maal beektu jechoota isaan fidatanii barreessan baay'ee namatti tola. አቤት ሰኢድ ከየት ነው የምታመጣቸው? ኢሳት የላሱ ናቸው ምስት ብለ የምታመጣቸው ጽናቱን ይስጥ ጀተ ሸንጉ ማየት ሴተኒ አቤት ጀተ አቤት ኒቲዳ ጀቴ ኤሱማ ፊዳ ወረ አብደኛተኒ ወረ አብደኛተኒ ኤጋ ጀጀቢነ ሲፋ kennu obsa siifa kennu. Dasna manjeruudha amma komantiin isaanii bisma bakka kanumadha. Roozaa jagnaadha roozaanii bakka garraamiidha roozaa miskiinaa roozaan dhuguma Sa'iidoo hin jaallatti ijoollee isaati yaaddee Sumayyaadha yaaddii dhuguma roozaan Sa'iidoo hin jaallatti roozaanii qajeeltuudha. Bakka akkasuma jedhu mucatti hawwii immoo maaltu ishee gashee uffanni kan Sumayyaati ijoollee Sa'iidootti bitame maaliif maraatte wanti barbaachisu immoo Sumayyaa bira uffanni akka ga'u mitiiyyuu Sumayyaa bira erga gahee immoo maaliif maraatte jedhanii komantoonni akkanattiin xaqlaayiidhaaf immoo harka rukutaa turan jechuudha roozaa keessanii.